Ka odoo jaartii qabu bikka biraatti ta biraa kiraa bikka biraatti irraa kafale. Jaartii mi beeka. Nikaan godhannee beeka. Ta wajji galu ka friendii. Gizee kiishni gartee xiqqoo doolaarri 5000 4000 gizee onni jee memory isaan ba'attu cinqii nu kaayanni. Gaddaafaan isaa asi gad dhufti. Musiibaa. Maa salaata dhiifne? Salaata kana maali maal salaanna yaa jira keenya? Haalli nuti keessa jirru fi kulli makaan uummanni keenya afaan kana dubbatu. Wala Ameerikaa jira, feetu Kanaadaa jira, feetu Awurooppaa jira, feetu biyya teenya jira, masjiidni biyya teenyaa, masjiidni bikkayyuu duwwaa kan uummata qoomii afaan kana dubbatu. Kana ni amanta wala amantoota. Shakkii gariin duwwa masjiidni keenya bikkayyuutti tokko maal naan jee kaanaa namni jaarraa Somaaleetti salaataa jee. Inni na kun akkasii. Dawaan kee akkasitti. Keessumaa si gargaaruudhaaf. Billaa aleeka. Wanni dura ati irraa gaafatamtu salaata. Abadan yoo ati salaata hin qabaanne duniyaa ta'e control godhuu hin dandeessu. Kanaaf Rabbiin waan ta'u inni taa'ee saan Rabbiin lakkannee maan allaallee jedha. Haysi kanneen si laalaa si beekaa duraatti beekaa. Aboo Rabbii fi makhluuqa tokko hin godhin ati. Rabbiin lakkannee maan allaallee dheessatti taate. Walaw basata Allahu rizqa liibaadihi labaghaw fil ardi. Akka keetii kana lafa balleessi. Karaa lamaan daaraa nu godha. Akka shamizaa jijjiira silaa dubartiidha. Halkuu uman beeynu tujaarota warra hin salaanne warra ibaadaa hin qabne mujrima attujaaru humul fujjaar jedhe Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi fujjaar faajira sii gartee imaana hin qabne sii sammuun tee ganaa bilchaatin doolaara 10,000 si kenna hayyaa. Kana moo eega nu keessatti darbeetii si garsiisaa jira. Nama hedduu nu barsiifte nu barbaadda. Nama hedduu keessatti darbitee nu barsiifte. Idan akhi gara salaataa deebi. Gara Rabbii deebi'a. Jara keenya ilmii baradhaa. Yaa warra Rabbii gartee duniyaatti kanne ittaqillaa Rabbi sodaadhu. Salaata salaati koottu. Ibaadaa godhi. Aboo koottu ilmii baradhu. Zamanni keessa jiru zamana gartee shamarraniis garii irra guddaan hijaaba dhiisan. Tana kun hijaaba. Limaadha. Shamarran maaliif dhiira tanaaf maaliif zinaa laaffisan? Maa gartee imaa gama gartee diimaan deebine osoo isaan masgiida deebi'anii osoo isaan masgiida galanii uummanillee ni dhufa masgiida. Silaa isaan akka jiru masgiida galanii isii barbaada firraanillee darsii eegala silaa. Ay akkam taana beeka isaanii isin dhufanii hasaara kamsa yaa. Idan Ikhwaanii walitti illee dheereessinu nama adda adda gartee haajaa qabaa obboleeyyan keenya keessaafuu dargaggeessi keenya shamarran keenya Rabbi haa sodaannu gara diinaa deebinu namni yoo waa caqase malee yoo waa barate malee ni ulfaatti dhugaa namni badiin daleene hin jiru. Namni badiin daleyne hin jiru laakiin tawbaa gama Rabbii deebi'uun barbaachisa. Kullu bani aadam khaxaa wa.